with you. Mucha san argita? Manche. Mucha da da koti. Ela tu ma devnu lufte? Mucha da intransi kufte tenno samuche. Yero na agar tu singat isu na angete tenno na asuma da abadu ke wame. Akasmiti. Ela la la. Akasmiti kai. Tenno ma intransi tu jala. Fe kuta kula amat tenno yero na agar tu fayu ma bunana biti shayna asumati na ek. Deki na sosisi. Amman deki secondi to kiti. Mala timu mal mufatta ma mucha dada ko te no sentransi jala fetu gafman fayu manatirarati baka gafman argitu akasmitila ti mucha dada ko entransi jala fetu no samushetu kame gafana agar tu fayu manatirarati simple bila bodena e baka simple be to ameti jena yo masiti mate entransi jala fe samushetu kame gafana argitu natirarati simple bila baka simple bila to yo kanara Erga kasteo bullet ifama naf kote anan umcara ada kote nanjade itu kana fiyu ballesa kosmeti ballesa kesmeti kon ballesan kan sala wanta te ifama budana naf kote asli
Hello. Hello. Mal barbaadde. Mali na al tokko na dhaga aluma tokkitti na dhagaati. In barbaadu sun jedheera. Aluma tokkitti na dhaga akkas miti. Eeyyen waa'een kee nageera baqa. Kana booddee narratti hin bilbili. Waan anaaf si walitti naquudhaaf qindeeffamee jira. Wanta ati hin beennetu jira. Beeka maal ta'a al tokko na dhaggeeffa. Aluma tokkitti na dhaggeeffa. Anaaf si walitti naquudhaaf waan hojjetame dhala. Booddeen si argeesi. Gurra irratti na cufte. Utuu dhugaa isaan beekin gurra irratti na cufte ati. Hello. Hello. Oo maal dhabdeeti narraa? Al tokko na dhaggeeffadhu mee maalii ati? Beetta dhugaa jiru wanti si hin galle jira. Anaaf si walitti naquudhaaf waan hojjetametu jira. Kana booddee jechuudha. Si wajjin jiraachuu miti ijaan iyyuu si arguu hin barbaadu. Waan qindeeffametu jira. Beeka na dhagayati na dhagayi. Booddee walagarra. Moo nageera. Beekika. Atis haa gurra irratti na cufteetis. Aan qooxii irraan fuudhaatti kan bobaa jalaa buusodhani. Laman godhadhaattan tokko dhabee.